Duuba kaaba akka jee. فوالله Duuba rabbiin kakadhe. ما زالوا Ummanni sun waan deemne jee. يؤنبونني Na sigaaluu irraa waan deemne jee. حتى أردت Hangaan an fadhutti. أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuula deebi'ee وأكذب نفسي. Lubbuu tiyya kijibsiisu. ثم قلت لهم Eeganaa isaaniin nin jeje. هل لقي هذا معي؟ Hallaqee haazaa hafiinsa kana qunnamee naa wajjiin nam tokkolleen qunnamee hin jeeniya. قالوا Jarri sun naan jayya. نعم. Ee, qunname naan janje. لقيه معك رجلان. Nama lamaa si wajjiin qunname naan janje. قال مثل ما قلت. Wama akka ati jettee kan jaan. وقيل لهما Ammallee isaaniin kan jaame. مثل ما قيل لك. Wannummaan akkasiin jaame. قال Kaabni jee. قلت Duuba niin jeeje. من هما؟ Eenyu faadha isaan? قالوا Naan janje. مرارة بن ربيع الأمري. Muraaraa ilma Rabiil Umarii kajanii fi وهلال بن أمية الواقفي. Hilaal bin Umayyat alwaaqifiidha naan jaanii je. قال Kaabni jee. فذكروا لي Naaf himan jee. رجلين صالحين. Nama lama gaggaarii. قد شهدا بدرا. Lola Badriillee kan dhaqan. فيهما عزوة. Isaan kana lameen keessatti hidhannoon naaf ta'e je. قال Kaabni jee. فمديت Duuba niin deemee je. حين ذكروهما لي. Hogguu jara kana naa himan. ونهي رسول الله صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم وسلم. ونهى رسول الله رسول ربي ni dhoorke. عن كلامنا. Nun dubbachuurraa. أيها الثلاثة. Nu sadeen. من بين من تغلب عنه. Nama isarraa hafe keessa. قال Kaaba akka jee. فاجتنبنا الناس. Namni nurraa fagaate jee. أو قال Takkaa'uu ni jee. تغيروا لنا. Namni nu jijjiirame jee. حتى تنكرت لي. Tanakkarat lii hangana jijjiiramtutti في jee. نفسي. Lubbuu too keessatti. الأرض. Dachiin hin beeku tullala. فما هي بالأرض التي أعرف. Duuba dachii waan taane jee. Dachiidhaan beeku lana jijjiiramtee. فلبسنا Duuba ni teenye jee. على ذلك. Akkamma dubbanne zaalika maskuraa godha. Fajtanamna annaasu deefatuun mataa. Akkamma dubbanne kanarra ni teenyee jee. 50 ليلة. Halkan 50 guutuu. فأما صاحباي Ammoo shariikni koolameen فاستكانا. Rabbii isaanii sodaataniiti. وقعدا في Manuma بيوتهما. isaanii ta'anii. يبكيان. Haala booyaniin. وأما أنا Ammoo an فكنت أشب القوم. Dardara namaatiin teeji. وأجلدهم. Jabaa namaa. فكنت Duubaniin teeji. أخرج Kan ba'u. فأشهد الصلاة. Salaataa sunumaan dhaqaji. مع المسلمين. Islaamotaa wajjiin. وأطوف في الأسواق. Magaalaa keessaa sunumaan deddeema je. ولا يكلمني أحد. Nam tokko nan dubbisu je. وأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulatti isiniin dhaqa je. وأتي Aya. وأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulanniin dhaqa je. فأسلم عليه. Irranniin salaammadha je. وهو في مجلسه. Haala teessoo isaa keessa jiruun. بعد الصلاة. Eega salaate. فأقول في نفسي If keessanniin jaaje. على الرك شفتيه. Dhiiroo hidhii isaa lameen sossoosee. برد السلام. Salaamtaa deebisuuf hidhii isaa sossoose moo sossoofneen jaje. ثم أصلي. Eega naaniin salaata je. قريبا منه. Isa dhiyaadhee. وأسارقه النظر. Laalchaan isaa na taje. فإذا أقبلت على الصلاة. Ogguudhaan salaata irra garagale. نظر إلي. Na laala je. وإذا التفت نحوه. Ogguun kara isaa milladhe. أعرض عني. Narraa garagala je. حتى إذا طال ذلك علي. Hanga hatta izaa taala duuba ogguudha dheeratte. Zaalika akkinin amma isinii dubbadhe kun. علي. Narratti. من جوفة المسلمين. Islaamni firraa na fageessuu irraa ala taate. مشيت. Niin deeme je. حتى تصورت. Hangaan ol karutti. جدار حائط أبي قتادة. Jogola dallee Abii Qataadaa tokko. وهو ابن عمي. Inni kun ilma deera kiyyaati je. وأحب الناس إلي. Irra jaalatamaa namaati je na biratti. فسلمت عليه. Assalaamu alaikum hin jeeyya. فوالله Duuba rabbiin kakadhee ما je. رد علي السلام. Salaamtaanaan deebifnee je. فقلت له Duuba nin jeeyya. يا أبا قتادة. Yaa Abaa Qataada. أنشدك بالله. Rabbiin si kadhaa. هل تعلمني؟ Saanuman beeytu. أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Rabbii rasuula nin jaaladhaa. فسكت. Cal jeje. فعدت. Ittiin deebi'e jemmaas. فناشدته Niin kadhe je. فسكت Cal je. فعدت Ittiin deebi'e maas. فناشدته Niin kadhe je. فقال If keessa duuba je. الله ورسوله أعلم. Yookaan ol fuudheetuma je. Rabbuma rasuulaa beeka je. فبادت عيناي Jaalachuu kee. Fafaadat aynaaya. Ijjitu too imaan gallakkifte je. وتوليت Garaan gale je. حتى تصورت الجدار. Hangaan dellee sun jogola sun ol korutti. فبينا أنا أمشي Osumaan an deemu jiruuti. في سوق المدينة Magaalaa Madiinaa keessa. إذ نبطي Ogguu kana qottochi tokko. من نبط أهل الشام Qottuu warra Shaamirraa kan ta'e. ممن قدم بالطعام Nama midhaaniin dhuferraa kan ta'e. يبيعه Gurguruuf jecha. بالمدينة Madiinatti يقول ni jaya. من يدل على كعب بن Aboo eenyu مالك. Kaabinu Maalik irra naga jeelcha jeji. فطفق الناس Namni ni seenayya. يشيرون له إلي Isaaf akeekutti hara kiyya. Afaan hin dubbatan. حتى جاءني Hanga deemaan as dhufu je. فدفع إلي Namichi kun nakkannee je. كتابا Waraqaa takka من ملك غسان mooticha Ghassaanirraa ergamte tan jettu. وكنت كاتبا An nama qaraatii beekuun ta'e je. فقرأته Niin qaree فإذا فيه ogguu kana waraqaa tana keessa أما بعد eega waan dabarsineetii jechuu jira. فإنه Shaaniin قد بلغنا dhugaa nu ga'e أن صاحبك saahibni kee Nabi Muhammad قد جفاك firraa si fageesseen ولم يجعلك الله Rabbiin sin goone بدار هوان biyya namni itti xiqqaatutti ولا مضيعة biyya namni itti ergaramutti فلحق بنا nu koottu نواسك. si gargaarraahii jetti je. فقلت Duuba niin jeje حين قرأتها ogguu waraqaa qara'u وهذه أيضا من البلاء tunis mokoroma kiyyarraahii yoo mana dhageen islaamni dararuun hammaatanii tunis mokoroma kiyyarraa hin jeje. فتيممت بها Waraqaa sunin nin qasadee حتى النور ibaabaadha فسجرتها nin gubee je. حتى إذا مدت 40 من 50 Guyyaan 40 50 irraa ogguu dabru واستلبس الوحي واستلبس الوحي waa inni ricince je. إذا رسول الله صلى الله عليه وسلم Ogguu kana ergaan rasuula يأتيني na dhufee je. فقال Duuba ni jeya إن رسول الله صلى sallallahu الله alaihi عليه wasallam وسلم rasuulli يأمرك si ajajaa naan jeje أن تعتزل امرأتك. jaartii teetirraa fagaachutti. فقلت Ogguu kanaan jeeyya أطلقها aboonii ni hiikamoo أم ماذا؟ afaaluu akkamiin godhaan jeeni قال لا lakkii jeje بل اعتزل irrumaa fagaadhu malee فلا تقربنها. ittiin dhiyaatin naan jeje. وأرسل إلى صاحبي Shariika koo lameen ittis ni ergayya بمثل ذلك. akkasuma jedhanii فقلت لامرأتي ogguu kanaan jaartii tiyyaan jeje ألحقي بأهلك yaan taloo warra keessanii galiin jeeni je فكوني عندهم warra keessan bira taa'iin jeeni je حتى يهدي الله في هذا الأمر. hanga dubbii tana rabbi adda baasutti. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم jaartiin Hilaal bin Umayyaa rasuula dhufte je. فقالت له Rasuulaan jette je يا رسول الله yaa argamaa rabbii إن هلال بن أمية Hilaal bin Umayyaa kuni شيخ داعي jaarsa ko'ee isaa ليس له خادم kaadimni isaaf hin taane فهل تكره ni jibbitaa jette أن je أخدمه؟ ani isa kaddamu قال لا lakkiin jibbu ولكن لا يقربنك. sittuma dhiyaatin jeje. فقالت Ogguu kana jette je إنه barra Hilaal والله rabbiin kakadhe ما بي من حركة innahu sha'ani goona innahu sha'aniin wallaahi rabbiin kakadhe ما بي من حركة maa bihi waa isatti hin taane jette je من حركة sosso inni إلى شيء gama jimaa'ii ووالله duuba rabbiin kakadhe ما زال يبكي booyuurraa waan deemu jette je منذ كان من أمره ما كان eegatee amrii isaa irraa wanni ta'e tun إلى يومه hanga هذا. har'aatti ilma booyaa jette je. فقال لي Duuba kaab naan je faqaala kaabni je faqaala lii naan jee je بعض أهلي garii warra kootii لو استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم osoo rasuula irraa eeyyama barbaaddee naan jenje في امرأتك jaartii tee tana keessatti فقد أذن لامرأة هلال بن jaartii أمية ibnu Umayyaa Hilaal bin Umayyaatiif eeyyama godhe أن تخدمه. isa khaddamuudha. فقلت Duuba niin jee je لا أستأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم isii keessa rasuulaan eeyyama barbaaduun وما jeeni يدريني ماذا يقول رسول مال الله الدين صلى بيغامي. الله عليه وسلم. waan rasuulli naan jehu. إذا استأذنته. Ogguun ayyama irra barbaade. وأنا رجل شاب. Annama dardara sun jaarsa totorraadha. فلبثت بذلك. فلبثت niin taa'e بذلك akkamma اعتزل امرأتك sun deebata. Akka nuun je'an kanatti jaartii irraa fagaadhee. 10 ليال. Halkan 10 guutuu. فكمل لنا 50 ليلة. Guyyaan 50 akkasin nu guutame je. من حين نهي عن كلامنا. Eega rasuulli nuun dubbachuu irraa nama dhorke. ثم صليت. Ayyee jirra bullaa.